Hayyee jabaadhaatii galatoomaadhaa dhaamsa uummata Oromootiif qabdayyoo qabaattan asumaan dhaammadhaan isiniin ja'a. Uummanni Oromoo bal'aan daandiitti bahate kaa falmadhaa kaati daandii cufaa kaati tokko taati rakkiinoo sheenaa jecha biraan naageessa mangistiin jiru mangisti jigeenu makalaakaa asitti kunne makalaakaayaan Itoophiyaan jiru asi jira qalbii sin dhaabbatinaa kaa daandii cufaa jecha biraan naagee daraa kan kee kan akkasiiti waraana adda bilisummaa Oromoodha akka deeggaran ijoolleen qeerroo Oromiyaadha akka jirtu daandii cuftee waan qabdu inni qawwee qabu inni dhagaa qabu kaanii akka falmatan bichaa biraan naageessan. Akkam jirtan hordoftoota maatii Gullalleewwud oduulee waqtaawaa ijoo dubbii Oromoo biyya keessaaf alaa yeroo yeroon isin biraan gahaa jirudha. Kanneen maatii Gullalleewwud hin ta'in gamanumaan like, share, subscribe gochuun nu hordofaa. Poolisoonni humna addaa Oromiyaa Gimbii fi Guduritti waraana bilisummaa Oromootti makamuu baramee jira. Daandiin lixa Oromiyaa irraa gara Finfinnee geessu boodaan qabee jiraachuu gabaasaan qabeenya addeessa. Waggaa lixaa Baabboo Gambeellatti Dirree fi Gaachanni uummata Oromoo godhuun weerartuu nyaata biyya naftanyaa haleelee barbadeessuudhaan abdii fi gaachanni uummata Oromoo abdii uummata Oromootti horee jira. Miidiyaan ittisaa jiraachuu gabaasaaleen biyya ni ifoomsa. Dabaluudhaan walitti waraana bilisummaa Oromoo yogoon walla kamisee qabachuudhaan gabaasaan argamanii mirkaneessa. Yeroo ammaa kana yogoon mana hidhaa kamisee hidhamtoota siyaasaa jedhanii maqaballeessiidhaan hidhan hedduu isaanii hidhaa gaahee irra jiraachuu gabaasaan itti qabeenyi hima. Magaalaan gidduun kaaba Oromiyaa Walloo waraana bilisummaa Oromoo boodaan uffatamtee jiraachuu baramee jira. Injifannoon uummata Oromoo. Bilisummaa Oromoo waraanni adda bilisummaa Oromoo kamisee seenee biltiginnaan baqattee bakka TPLF Kombolchaarraa achi qotaatarte nuummoo waan harbuu asii qotaattarree jirra. Makalaakaayaa dhufuus dhiyeessee waa hundumaa haala mijeessineetuma gaaggadhiisuu jirra. Baga gammannee baga gammaddee ari'ee Oromoo baga bakka kana geenyeen isiniin jaa inshallah du'aa nu godha itti fufna. Ijoolleen Oromoo Walloo baay'ee nu boonsitanii baay'ee galatoomaa isiniin jaa ijoollee Oromoo Walloodha. Goota sanyii argitu wallaahi baay'ee isiniin boonna. Jaalatamtoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo baga gammanne baga gammaddanii isiniin jaa ammoo warri biltiginnaatis baga dildilirraan kuftan baga rabbi sin salphisee baga immoo nuyi lubbuun jiraannee ijoolleen Oromoodha ijoolleen dhaloota qubee tun kan duruuf abdatamtu tun baga lubbuun jiraannee biltiginnaa kufte rabbi nu agarsiisee baga gammaddan baga gammanneen isiniin jaa ilmaan Oromoo hundinuu kamisee irraa kaasee ijoolleen Oromoo Walloodha bakka hundinuu haala gaarii kee jirra ijoolleen adda bilisummaa Oromoo waraanni adda bilisummaa Oromoo kamisee seenee biltiginnaan baqattee bakka TPLF Kombolchaarraa achi qotaatarte nuummoo waan harbuu asii qotaattarree jirra. Makalaakaayaa dhufuus dhiyeessee waa hundumaa haala mijeessineetuma gaaggadhiisuu jirra. Baga gammannee baga gammaddee ari'ee Oromoo baga bakka kana geenyeen isiniin jaa inshallah du'aa nu godha itti fufna. Ijoolleen kamisee magaalaa guddoodha. Kamisee jeeti amma humna qeerroo jala jira humna qeerrooti jarri keessummaa keenya ta'ee jira. Keessummaadha bakka kamisee kaffaa sanbatee haxaayyilleen bakka amma sodaa keessa jirti jarrinis keeyyayaanu kadhati harka Oromoo harka qeerroo jala oole kamisee fi sanbatee caffaa cirratti kuni jeeti harka Oromoo Walloo jala jira jarri keessummaadha qeerroo harka qeerroo waraana adda bilisummaa Oromoo jala jira waraana adda bilisummaa Oromoo jala dhiiga sanyii Juwaar Mohammad jala jirra sinjaa ijoolleen qeerroon Juwaar Mohammad kan jaalala Juwaar Mohammadiin onneen isaanii gubatte
har'a kun akkasitti gammadanii gammachuu isaanii bakka fuula Jawaar Mohammed ija kee arganiiti akka sanin yoo ibsatan malee akka itti ibsatan hin qabani kan akkasiitu inshallah rabbi jiraan sinin jaati baga gammanne baga gammadanii ummanni duru bakka Oromoo bal'aan baga nuuf gammadanii ammoo akkatti jiraannee nama nu cabsuuf deemu san cabsine agarsiisuu keenya baga agartanii nuuf gammadan qeerroo walloodhaa akkatti magaalaa sana qotaattartee jara kana keessummaa gootee jara kaleessa ija diinatiin ulaalu sana gaxixinneessitee ammoo garagaltee akkatti bakka waan san rabbiin nu deebisuu keenya tokkotti baay'ee nu gammannee jirra isinillee baga nu gammaddanii biltiginnaa baga rabbi salphise jara kaleessa fuula walii dhaabbannee ija badaa wallaallaa turre san poostii keenya laalanii halkan okkaan poostii waan waraana bilisummaa Oromoo poostii goone ittiin nu qeeqaa turan har'a immoo baga rabbi isaan xinneessee keessummaa keenya godhee isinin ja'a akkasitti inshallah baga gammaddanii cabsine isin agarsiifne gaa kun rabbii tokkichaa wajjin kun amma magaalaa Kamisee keessa bashannanaa jirra bakka mangisti nuyin isin ja'a waraana bilisummaa Oromooti fi ijoollee qeerrooti mangisti magaalaa Kamiseeti fi magaalaa Sanbatee Caffaa irratti kuliyete biltiginnaa kuffifne waan takka baga gammadanii isin ja'a uummata Oromoo bal'aa biraan naagahaati inshallah hayyuu keenya Jawaar Mohammed yeroo gabaabaa keessatti yoo rabbi jeerra wal argaa rabbi nuuf haa godhu kana bichaa du'aa nu godhaa fi ammoo waan dandeessaniinis gargaaradha halkan hin rafinaa yeroo rafanii miti akka jettee Oromiyaatti dhaamsa dabarsaa hin rafnu kanneen maatii gullalleewwuun hin ta'in gamanumaan like share subscribe gochuun nu hordofaa. Hayyee jabaadhaatii galatoomaadha dhaamsa uummata Oromootiif qabdayyoo qabaattan asumaan dhaammadhaan isiniin ja'a. ummanni Oromoo bal'aan daandiitti baate kaa falmadhaa kaati daandii cufaa kaati tokko taati ara kiiloo sheenaa jecha biraan naageessa mangistiin jiru mangisti jigeenu makalaakaa sitti kunne makalaakayaan Itoophiyaan jiru asi jira qalbii sin dhaabbatina kaa daandii cufaa jecha biraan naagee yadaraa kan kee kan akkasiiti waraana bilisummaa Oromoodha akka deeggaran ijoolleen qeerroo Oromiyaadha akka jirtu daandii cuftee waan qabdu inni qawwee qabu inni dhagaa qabu kaanii akka falmatan bichaa biraan naageessanii isiniin jaa kanneen maatii gullalleewwuun hin ta'in gamanumaan like share subscribe gochuun nu hordofaa.